Akbar. Yaa Rabbi jaan baasee, yaa Rabbi ibidda qiyaamaa, ibiddi qiyaamaa dibaan azaabaa maal haadha faaxa irraa qabata jedhanii isin irraa qabata. Dibaan azaabaa haadha faaxa irraa qabataa jeesi. Qaallichi tokko see akkas deema. Sheetichi tokko akkas deema. Sheetichi sun maal haadha faaxa irraa qabata isin irraa qabata. Kibriita fi diba azaabati isin. Amma sa'a 24 isin irraa haasa'uun fadhu. Amma sirroottanii girrisaan isinitti ka'e, warri amantii, abbootiin amantiin abba qabdii isinitti kaatee jirti, abbootiin amantiitu bakka iyya iyya sirrootan sirraa humaa reefu tana ni kafarree jettanii summata kafar. Wallaahi warri ani muslimaa miti jennaan kafarte jan an muslimaa miti jechuun bari nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam nabi Muhammad ergamaa miti jettee dubbatte jechuu bari nama san amanne qofaatu muslima miti aniif hin jaa. Akkamitti namni dhalaan takka an musliimaa mitiif hin jette miidiyaa irratti ol baatee salaamtaa nu jenna. Dila kana mara maaltu akkatti isin ooyise hin bayyu. Dila kana mara maaltu sammuu akkatti shak shak isin godhe. Akkam ilmoo musliimaa takka an musliimaa mitiif hin jette. Wallahi tun jiruun duudha wallahi dhazim. TikTok waan nutti hin fidin qaba. TikTok waan nutti hin fidin qaba. Indaa'u silaa TikTok nama akka uummata gurguddaa kanaa banamuu baate. Akka ijoolleen direejii kutu kanatti uummata gurguddaa kana surraa kute. An musliima miti. Wallahi don't know. Hedduu nu dhibe. Hedduu nu dhibe wallahi lazim. Dhugaa waan ta'an kafartanii bar. Barboo feetu salaati feetu salaatin namni laa ilaaha illallah Muhammad rasuulillatti amane abad azaaba keessatti abadin ta'uma qaxxaaxama malee takkaa jira bar. Tasfaa saniin jiraatu jirraa bar nuti. Tasfaa saniin. Hojiin teenyallee badduu taatu laa ilaaha illallah Muhammad rasuulullatti amanna bas. Oggaa miidiyaa fayyadamtan waan haasottanii fi akka itti haasottan adda baafadhaa. Dhuftanii waan hin taane zibirriq hin jenaa wallahi lazim. Abbummaan fadheehu. Uste waan jiruu ta'e ammaatii miti waan boruu keessatti illee si miidhaan dubbatina. Waan sheenaa namarraa hin baane jechuudha. Mee haadha abbaan kee maal sin jammee ammaan tana? Garuu haadha abbaa maal qaban, haadha abbaan isaanii moobaayilaan fayyadamu. Akka haadha abbaa keenyaas seenee bara. Haadha abbaa keetii iPhone hin bittu. Pro Max hin bittuuf ummaa teeti. Yoo akka taatu dhabdee dalagattee miti. Ha garuu ifiifuu hin qabdu isaa Pro Max bitti. Waliin kun numa maraadhe wallaahi laziin. Haadha abbaa keetii Pro Max hin bittu ifiifuu hin qabdu. Pro Max miti. Pro Max miti mutaantuma ofitti bitadha. Mutaantaa ofitti bitadha. Yoo mutaantaa ofitti kaattan nagaan sina siraata qabaattan wallaahi. Yoo mutaantaa waan teessan boolla sirriitti kaattan nagaa kabajaa qabdan. Boolla mishingaadhaa boolla teessan. Boolla mishingaadhaa beektani? Ajuuzaa wal geesse mara. Akkamiin namni ani an musliimaa miti assalaamu alaikum waliin hin jedhu. Maali kullee dira kana mara maal taate goydu? Dira kana mara numa kafarte anaa an daa'um sheekotii miti naatu jallata akka keetii kanaatu hadiisitti godhaa. Dira kana mara ni maraatte goy. Sammuutu gara kan immoo bara akkas jaa bara namni gariin. Namni oguu dulloomee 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 jedhu akka ijoolletti haasaa jedha. Meeshaa taphataniin waan ijoolleen taphattuun ashanguliittii faa isinii bitteetan isin erguure ni taphattani. Takkaa TikTok lafa keessaniiti makiinaa baddeessaa dhii dhii jettanii akkatti lafarra tattaphattan. Sanan san qofaa isin hafe san maan taphanne maa takkaan hin dhiine sirraa akka ijoollee bakka ijoollummatanii tennaan san boodan daayipparii saasanitti kaa'anii akka ijoollee taasin taphachiisanii nama isinii qaxarre. Oggaa waa haasottan akkatti ifii olitti hin fincaa'ina, akka gaalatti if duubattis hin fincaa'ina. Jiruu keessan irratti waan haasottan adda baafadhaa, bakka itti haasottanis adda baafadhaa. Darajaa teessanii olis hin utaalina. Haadha abbaa keessanii iPhone bitaa, Pro Max bitaa. Pro Max illee dadhabdu Samsung bitiif haa laalanni waan addunyaan itti jirtu. If qafaaf asirraa tamboo fi hudduu teetii fi wanni namatti ergitee asii amantii fi wanni idduun hin fiigini. Nuti eessattis hin beekne, nuti maal daleeddanii feemassan si eessan kanumaan na dhibe wanni. Maal daleeddanii feemassan? Qoy amma Munira fi Kulleen faan maal dalaganii feemassan? Mee natti himaa mee. Heeruma dhabdanii feemasta. Namni akkam heeruma dhabuun feemasa? Yoo isheen warra hin heerumne jeesuu taphee dubbata. Warra fitunumaa warree bara. Dulloota jallataa jee yoo isheen dubbate. Isin. Namni akkamitti heeruma dhabuun feemasa? Sumayyaan doon tana amma Sumayyaan ta kiristaanaa ta islaamotti sun amma isin booda kaatitiiti. Kadiin hafasdee namni diyaaspooraan biyya meeqarraa odoo hawwuuf meeqa osoo gaggabuufi akkasitti namni dhufee sargii Kaayiroo keessatti tujjaarri kan godhanne goosisee goosiftee fuute biyyoon sun. Yoo diin qabattan bar nagaan Sheekh Shariif isin jala fiiga. Fakkeenya watanii. Muniiraa afaanumaa feemasiisee mana kiyya dhufteeti. Sirba Muniiraa tokkotti si banaa qaame. Jaala koo! Ibsa kaasa gaa Muniiraa. Hagalaan mee hagalaan laame. Sheekan arrabsitii halkanii fi guyyaa taana dinnee didaa hundi ilmaan biyyaa kana yaa dhaabbannu diin keenyaaf wardiyyaa sheekan. Haga namni manzuumaa isinitti baasu Rabbi isinuma sodaadhate. Takka. Manzuumaa eegadhu ammas. Khadiir illee isinirraa dubbate. Yoo laalame waan kuulleen jettu mee usan laalame. Kalba ibnu kalb. Ifiif nu barbaaddatanii bara. Ifiif nu barbaaddatanii. Qaala qaala qaala. Deema abbaa qaala irra jettu barbaadu. Nuti islaamummaan diinne sheekotii keenya ni kabanyeenya maal abbaa san nurraa fedha. Haatanii galtanii osuma Shee Anwar abbaan keessan Shee Anwar isin qalanii. Maa kaa kun Kadir keenya kun jarri qaltus bar dhiiga hin qabu. Nama dhiiga qabu namni qalannaan haala. Kun ummanni qalamus dhiiga hin qabu. Mee sirba Muniiraa san isin gaabbataa ishee. Artistiidha ati maaltu waa'ee sheekaa si galche Muniiraa ati indaam artistiidha wate. Muniira. Muniira. Muniiraa Muhammadiisi. Sheexaana gannu Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyuu welcome ayyuu. Akkam ibsii nagaa jirtaa? Fayya fayya wallahi ayyuun teenyutu wallahi ayyuun tun ajibaa teenya takka na fakkaatti wallahi asii. Ayyuma teenya takka na fakkaatti wallahi. Sanuma. Wallahi wallahi. Sana. Oggoon ishii irraan argee dulloome osoo firraan argee haame too. Maal quban qabne akkati dulloomte moo akkati dulloomte quban qabaatani mee natti himi. Ayatoo mee yaa muniiraa teenya wallahi bara artistii bara ati artistii waa'ee sheekaa keessaa bee. Daguttiin jaalala. Odoo ati shiishaa jala teessu daguu jaalalaa maal haasofta? Shiisha si fuudhe shiishaa jala gortee. Yaa Reacting godhaa miti qoy reacting godhaa qoy ammaa miti ardhaa miti ardhaa miti yoo boru faa itti deebi'anii reacting godhaa dhiisa. Nana garuu kuulleen sirban baaftuusi qorataa dhuga baanta reacting YouTube irra galakkisa YouTube irratti asii miti akkatti miti akkatti ilaaltanii qoy na caan arrabsu YouTube irratti hin galakkisa. Ummaa tiyya arrabsite haadha tiyya arrabsite garuu ummaan tee duutee jirti rabbi raamataa godhuufi dhageesse sanumaaf hin xiqqasho haadha tee tan irraa tanarraa gore laal annama annama. Arabsitee gadhiiftaa? Yaa xiqqasho react man irra godha malee hin arrabsu dhiisa. Ayyu. Dhiise walla saamte. Ayyu. Miyyoo. Miyyoom nama maal taate? Okay. Wayye. Oh. Maal yaadu jirtu? Humaa wallaahi billaahi. Maal yaadi walla addunyaan sagali. Maal akka nama viidiyoon ishee nama isaanii ala jirutti yaaddaa bara. Yaa astaghfirullah. Sanirraa maal dhayaa? Wanni yaadanii hedduu. Yaa wanni yaadanuu hedduudha garuu an gaafa dhalaan takka ta duraan akkatti tattabattu sattarattee kaate wayiitu ala jira shakke an shakke wallaahi lazim rabbi najaa si haa baasu. Aamin. Qaluma takkaan aamin jetti si waa'ee inni illee hin jiru hin jettu. Hin jiru moo maal aamin jetta si? Sanuu qaluma takkaan aamin jetti waan an ja'uttu hin Maaltu dhageenye. jira silaa?